Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu hordoftootaa fi daawwattoonni chaayinaala ni haa ta'u. Nageenyi rabbii guddaan bikkuma isin jirtanitti isin haa ga'u jechaa, har'aan tana seenaa yookiin baacuu qabadheetiin isiniif dhiyaadhee jira. Baacuu tiyyatan akka ittiin bashannantanii fi barumsa guddaa irraa fudhattan abdiidhaan qaba. Baacuun tiyyaas akkana jetti. Saayiboota lamaatu ture. Saayiboonni kun yeroo rakkoo hunda wal gargaaru. Akkuma qaama tokkooti, tokko yoo rakkate tokkotu gargaara, tokkos yoo rakkate tokkotu gargaara. Osuma akkanatti jireenya waliin dabarsaa jiranii, gaaf tokko tokko irraa ummaan isaa irraa dhukkubde. Yeroo ummaan isaa irraa dhukkubdu inni maallaqa hin qabu. Maallaqa ummaa isaa ittiin geesse ittiin fayyifachuuf waan dhabeef, saayiba isaa kanarra dawwalee, akkana ummatti irraa dhukkube, kottu hakima geessinaa jennaan, hayyee, ammaan tana wayiin godhu jira, dhaabbuu jeen, asrii boodiin irratti dawwalii jeen. Saayibni isaa kun haya jeetuma hanga asrii ummaa isaa tana bira taa'ee osoo eegu jiru, ummaan isaa dhukkub dhibeen na jabeessee, maaliif mana hakimaan hin geessine jenna, ummaa tiyya xiqqoo obsi jeetu ummaa isaa tana taa'ee iffatee. Bakka ifannaan osoo asriin geehin bilbila irratti dawwala. Yeroo inni bilbila irratti dawwalu bilbilli isaa hin dalagu. Ammas xiqqisho dhaabbateeti bilbila irratti deebise. Bilbilli isaatis hin dalagu. Telefoona gizee irraa iqabbalam ja'a. Amma gana deemee ka'ee manatti itti dhaquu qaba jee manatti itti dhaqe. Yeroo inni mana dhaqu mana hin jiru. Eessa kute jennaan, ammaan tana gabbehee jaaniin. Amma deemee bikka hojiittis yeroo dhaqu bikka hojii hin jiru. Amma bikka hunda ilaalee, mana saayiboota isaatis ilaalee dhabee, oguu inni manatti deebi'u ummaa isaa bira ummaan isaa haakima dheeytee jirti. Shirooppii, kiniina, innaa waan isin nyaatullee mudurallee bira jira. Eenyutu akkana siif godhee jee, eenyutu akkuma si geessee jee ummaa isaa gaafannaa, saayiba keetitu akkana na geessee jetteetti himti. Ammas deebi'ee bilbila guurutti dawwale, bilbilli isaa telefoona irraa iqabbalam jira. Amma manatti itti dhaquu qaba jee ka'ee manatti gunni itti dhaqu mana jira. Hayi, hedduu takka waan naaf ummati akkuma na geessiteef hedduu takka galatoomi, garuu maaliif akkana na gootaa jennaan, akkami si godhe jennaan, bilbila kee maaliif cuftaa, maaliif bilbila cufattaa jennaan, bari bilbila hin cufnee jenna, okkoo si dawwaltu san siimiitu na keessa jira malee bilbilli na keessa hin jiru.